ኦሮሞ እንኳን አይደለም ለወዳጁ ለአውሬ በሩ ላይ ወተትና ውሃ የሚያስቀምጥ ኦሮሞ ነው። ስለዚህ አትንገሩኝ፣ ስለ ኦሮሞ ክፋት መስማት አትንገሩኝ። ኦሮሞ እኔ ቤት ሚስት ነው። ኦሮሞ እኔ ቤት እናት ነው። ኦሮሞ እኔ ቤት ፍቅር ነው ወይስ አዲስ ኦሮሞ ሊያስተዋውቁኝ ነው የሚፈልጉት? መሬት ላይ አጋድመው አርደው ያሳዩን ለእኔ እነሱ ዳቢሎሶች ናቸው፣ አጋንንቶች ናቸው፣ ሉሲፈሮች ናቸው ለእኔ። ከዚህ የባሰ civil war ከዚህ አሁን ከምንሰማው ለመስማትም ለማየትም የሚዘገንን በቃ ሀገሪቱ already ፈርሳለች። ሀገሪቱ already አቅፎላት፣ ነገር ግን የሰው ዘር እንኳን እንዳይኖርባት ሚሊዮኖች ይፈናቀላሉ፣ ሚሊዮኖች በረሃብ ይሞታሉ፣ ሚሊዮኖች በእርስ በርስ ግጭት ሀገሪቱ አሁን ካለችበት ወደ በለጠ ማጥ ውስጥ ትገባለች። ብልጽግና የሚባል አሁን ያለው መንግስት ስልጣን ላይ እስካለ ድረስ አገሪቱ እንደዚህ ሆና መሬት ላይ አጋድመው Maal fakkaata? Akka itti dhagayaa turtanii fi akki ammoo dhuftanii qaamaan agartanii ijaan Maal agartan kuni maal? Duraan Akkuma jedhamu moo laakiin duraan maal Faallaa nu jechaa turan garuu Adda Bilisummaa Oromoo isaan maal nuun jaan shanee nuun jaan shaneen yoo harka seentan lubbuun teessan isin baatu yookaan maal quba isinirraa muranii isin nyaachisanii yoo harka buutan atti isaan isin ajjeesu bakka teessaniif ajjeesaa jiran. Yoo hidda isaanii gortan teessanii lubbuuf baasaa fi dhawaadhaan jechaa turan. Ammoo eega isaan harka galle waan takka rakkoo hin qabnu lubbuu teenyaan nu baasanii alhamdulillah jechuu qabnu waan biraan qabnu. Yeroo isin barsiisan waraanni bilisummaa Oromoo yoo isin booji'ee isin ajjeesaa quba isin kutaa Quba kutanii isin nyaachisanii maal gurra sirraa kutanii isin nyaachisanii qaama isin nyaachisanii si ficcisiisan nu jechaa turan. Bakka ijoolleen irra baay'een taanuu sodaatti. Dhugaa isinitti fakkaataa ree? Maal hoggusiif dhugaa nu fakkaatu nuti hin beeynu beeyta. Akkuma waan laala akkuma waan leenjiiti bakka.